Egaan qophii keenya eegalleerra akkuma duratti tuquuf yaalle eebbaan waltajjii keenya saaqnaa abbootiin jaaroliin biyyaa gara fuulduraatti nu dhiyaatu eebbaan waltajjii keenya saaqna. Sheekh Kamal Indris Luba Malaatu Wale Maariyaam akkasiin barbaada. Tole Waaqayyoon galateeffanna. Waaqa keenya nagaa nuu kenne, biyya keenyas nagaa nuu taasisee guyyoota dabarsinee rakkinaaf gidiraa baay'ee irraa nu eegee hayyaa nagaadhaan guyyaa irraatiin dhugeen hundumti keenya hin galateeffannaa. Yaa Waaqayyo Gooftaa nagaa nuu kennitee biyya nagaa keessa nu jiraachistee guyyaa kanaan nu ga'uu keetiif guddaa si galateeffannaa. Ammas nagaa kee nuu kenni, biyya keenya biyya nagaa nuu godhi. Nagaa nuu kennite kana jaalala keetiin guyyaa irraa geenye kana nu eebbisi. Geggeeffamaa fi waamicha nuu godhame kana waamicha gaarii kana irratti argamne akka hirmaannu kan nu taasiste siidha. Kanaaf maqaan kee bara baraan kan galateeffatu jennee si galateeffannaa. Boqubaaf galanni bara amma baraatti mootummaa keetiif haa ta'u. Ameen. Faaruu kan rabbii keenya guyyaa har'aa biyya keenya biyya nagaa nuu godhe hundumaa keenya guddaa fi xiqqaa fi qeerroof qarree abbootii dargaggoo hundumtuun addanatti walitti nu qabee rabbii keenya biyya keenya nuu bilisoomsee rabbii keenya galateeffannaa. Galanni rabbii keenyaaf haa ta'u. Mana nagaadhaa dhufne immoo mana nagaatti rabbi nu haa galchu. Warargaa keenya kana bicha rabbiin godhin galatoomaa ulfaadhaa. Waaqayyo halkan dukkana keessaa nagaa nuu kennee fayyaa nuu kennee nu bulfatee yeroo kana ala hundaati sassaabee oltu nu agarsiise. Waaqayyo guddaan isaaf haa ta'u. Waaqayyo yeroo anaan nu geebu immoo ammas walgahii keenya walgahii nagaa ta'ee ittiin mari'annee waa'ee biyya keenyaa, waa'ee oromummaa keenyaa, waa'ee haqa keenyaa dubbannee akka nagaan galu Waaqayyo nu haa gargaaru. Waggaa sadii irraa waan asitti dubbanne hin yaadattu. Waggaa sadii irraa maal jennee gaddasi? Inni kan nama olii kan jennee gadde. Ammuma kana Waaqayyo waadaa nu galee ardii kana irratti ni kan nu inni asii gallee ituu hiikkatina deemnees waggaa sadii asitti arguu keenya Waaqayyo galti guddaan isaaf haa ta'u. Jaallee keenya jaalloo keenya haroo dirribaa immoo maal jedhe gaafa sana? Ani yennaan yoon Oromoon bilisoomu malee yoo Oromoon barbaadu ta'e bineensatti galee bineensaa wajjin dhaqee jiraadhaa jedhe Waaqayyo bineensatti hin galchine deebi'ee uummata keenya wajjin wal argee kunoo biyya hundaa qabatee kana ga'ee jiraata. Waaqayyo galti guddaan isaaf haa ta'u. Ilmi namaa bineensaa wajjin hin galu. Aarii waan baay'ee namaa asoofsiisa. Ilmi namaa bineensaa wajjin hin galu, namaa wajjin gala. Yoo illee ta'uu baatee siras bineensuma wajjin illee jiraadha malee kaayyoon koo booddeetti hin deebi'u kutataa dhiiraa waan ta'eef kana nu abdachiisee kanaan immoo Waaqayyo nu ga'ee kunoo inni gammadee uummata keenya wajjin amma Finfinnee amma eessaa ga'ee qabsoo isaatti buufee jira waan ta'eef galati guddaan isaaf haa ta'u. Galatooma. Ayyee taa'umsa isaaniitti aamileedhaan nu simadhaa. Saboota cunqurfamoo ta'an dhaabbilee garaagaraa kanneen akka TPLF, JLF fi kanneen biroo sagal waliin ta'uudhaan impaayera Itoophiyaa hundeen fonqolchuuf deemaa jira. Kanaaf ammallee gooticha waraana bilisummaa Oromoo jaarmiyaa ABO'tiif aamilee kennaafi. Ayyeen dhaggeeffattootaaf daawwattoota raadiyoo Arraataa biyyoolessa Oromiyaa kan toora yuutuubii akkasumas fuula feesbuukiin nu hordofaa jirtan. Kana malees warreen dirreetti argamtanii bakka waltajjiitti dhiyaachuudhaan aduu akkas gubuu keessa teessanii haasaa yeroo dhaggeeffachuudhaaf asitti argamtan ajajaa olaanaa ABO Jaalmarroo Dirbaa Lammeessaa gara fuulduraatti affeerraa. Aamileedhaan nu simadhaa.
Ashama. Nagaa jirtu. Baga jiraatte. Waggaa sadii ta'ee dhiiroo. Bakka kana. Itti deebine. Akkamiin itti deebine? Akkamiin itti deebine? Wareegama itti baasneetu itti deebine. Wal caqasnaa aduu keessa jirtu. Wal caqas. Waan gabaabduu waan asitti wal barbaannee fi walitti himne namuu gara mana ofiitti akka deebi'u. Bakka kanaa bakka seenaati. Bakka seenaati. Bakka kana kan godhannee fi lafa itti hin hiikkannu ni hiikkachiisna malee jenne hiikkachiisnee agarsiisuu keenya itti agarsiisuuf asitti walitti qabamne. Dhuguma waggaa sadii. Waggaa sadii kana keessatti garuu waan baay'eetu ta'e. Walaa caqasu. Waggaa sadii har'aa bakka kanatti walitti qabamne waan barbaannu hin arganne wareegama waggaa hedduu ilmaan Oromoo itti kaffalan galmaan hin geenye sana galmaan ga'uuf ammoo qabsoorra jirra. Qabsoo sana ammoo yookaan galmaan geenya yookaan ammoo itti wareegamna malee hin sharafnu waliin jenne waadaa walii seenne waggaa sadii dura asitti waan walitti himne irbuu waliin seenne sana ammas galmaan hin geenye galmaan geenya irrallee ammas hin dogoggoriina waca qofaan ta'ina abbo sinitti meeraa sittisii har'as dabalee sinitti himuuf hin dhufee jedhu. Waggaa sadii har'aa asitti wanti walitti haasofne hin qabanne sin abbaan qabate abbaa qaba hin qabanne wareegama ofitti daballe yeroo isaa dheeressine dararama dheeressine ofitti jechuun sin badiin keessan gootan ofitti daballe har'as akkasuman ta'ii dhaggeeffadhu kattaayiiti. Jaarroleetu jira harmootiitu jira haadholii keenya kahoosisan dadhabaatu jira. Kanaaf yeroo isaa gabaabsinee aduu keessaa wal galchina bakkuma jirtanitti gattaa'aati walaa dhaggeeffannuu jedhu gattaa achumatti. Waca qofaan homaan hojjetani waciin waggaa sadii har'aa jettan waggaa sadii har'aa asitti wal geessee dhiichistee deemte waci waan jijjiiru ummata oduu qofaan nun taasisiina ummata hojii nu taasisa. Inni hojjete sun immoo bishingaa qobaa ishee mataa keessaa baatee daraarte hin taasisiina. Hubattanii? Bishingaan qobaa daraare maal ta'a? Maal ta'a? Simbira nyaata abbo. Qobaa daraarere. Kanaafuu maal sin jechuun barbaade? Inni bishaate isa bukate too eegnuuti ni gubate. Akkas hin taasisiina wareegamatti jirra. Dhiiga dhangala'u lafee cabu lubbuu bahutu jira. Sanatti gatii gochuuf deemuutti jirra. Inni bishaate isa dheedhii siichi bishaate osoo eeguu maal ta'e ni gubate. Kanaaf wareegama buburree nun kafalchiisin gattaayi waan siin jedhu dhaggeeffadhu hojiitti hiiki. Amni keenyi siichi bakkuma waggaa sadii jenne sana jirrarrayyuu. Gattaayi. Har'a asitti kan wal geenye keessumaa ummata Oromoo umuriin isaa waggaa 18 fi sanaa olii ta'e barbaanne asitti. Daa'ima jibbuuf miti. Waan ummata Oromoo umuriinsaa hojii sanaaf ga'e barbaannu walitti haasa'uuf wayyaa. Ammoo daa'imni as dhuftanii hin jeeqiina. Qabsoon siniin qabdi. Hegereen qabsoon situ biyya harkaa qaba. Hin jeeqiinaa jechuudha. Tole? Haya. Amma kaaseen ittiin fufa. Waggaa sadii har'aa addi bilisummaa Oromoo qabsoo bara hedduu maatiin meeqatti wareegame cunqursaa bara baay'ee goonni meeqaa lafeetti dhabe lubbuutti dhabe dhiigatti dhangalaasee dhaaba kana Oromoon dhaaba kiyya jedhee imaanaa itti kennate akka dhaabaatti
imaanaa sana galmaan gahuu gahe Oromoon hedduun akka itti wareegame sanatti guduunfuu dadhabe. Akka sabni itti cabee fi itti dadhabe sanatti guduunfuun gaafa dadhabamu fala dhahachuun faloo kaa'achuun dirqama waan ta'eef uummata Oromoo isa miiliyoona hedduu san uummata Oromoo isa sagaleensaa hin dhagahamne isa hin dhaggeeffatamne dubbatee dhageessifachuufis isa carraa hin qabne uummata Oromoo kan addaraasha tokko keessatti walitti qabamee fedhii fi hiree saba guddaa murteessu osoo hin taane Oromoo isa dhimmichi isa ilaallatu goda lafa keessa jiru bal'inaan hawaasicha mariisisuun dirqama waan ta'eef bakka kanatti wal yaamnee maal wayyaa Oromoon maal barbaacha manaa bahee har'a maal argannaa manatti deebi'uu jirraa waliin jenna. Lakki biyya barbaanna, bilisummaa barbaanna, walabummaa barbaanna, birmadummaa barbaanna. Addi bilisummaa Oromoo sana galmaan ga'ee hin guduunfine yoo galmaan ga'ee guduunfeera ta'e immoo guyyaan bilisummaa Oromoo yoomi? Alaabaan addi bilisummaa Oromoo alaabaa mallattoo cunqurfamoota hundaa kasaba Oromoo gaafa dachee Oromiyaa irratti gadhaabne gabrummaa jalaa baanee irra jennee dubbanna jedhe suni dhaabbatteetti yoo alaabaan kami guyyaan bilisummaa Oromoo nuti kabajannu isa kami seerriif heerri itti qabsaa'aa turre ittiin qabsaa'aa turre har'a ittiin wal bulchinu meerre kana wal gaafanne bakka hin geenye miti. Kanaafuu maal goone innere qabsoo itti fufnaa waliin jenna. Mee warri waadaa walii seenne gaafasi. Warri gaafas waadaa walii seenne gariin itti wareegamee nu agarsiise. Gariin har'ayyuu baaburichumarra jira. Gariin immoo irraa harca'ee nurratti hojjete. Bitaanis korii, mirgaanis korii, walga'iin koorumaa ittis wareegamu har'as keessa jiraatu irraa harca'ee irrattis hojjetu guyyaa isaa hin hanqatu taajjabbii walii daballee malee haga lubbuun jiramutti dachee kana halagaan hin dhaalu jechuu. Warri gaafa as turtan ummati Oromoo gaafa as turte ejjennaa makee kaleessa asitti dubbatte tuftee hin arraamne deebitee lafa kana dhufte yoo jiraatte ati goota caalu bagarraa antee as geesse jechuudha. Warri immoo itti hadhoofte har'uma qofaa itti fakkaatte dukkanni kuni waan hin bariine se'e humni meeshaa humni waraanaa naannoo kana miti ka helikopterri rukute akkasuma akkasiti warri as jirtu argiteetta warri naannoo kana rukute maal jedhere hin rukunneedhe miti gaafas injifataman immoo sirratti gubateera warri sun gaafas injifatan lolicha har'a miti ka injifanne nuti lolicha mootummaan abbaa irree gaafa ajjeesee awwaala dhorkate gaafas injifatame jechuudha. Ummata hin lolanii hin injifatanii addunyaa kanarrattis mootummaan ummata lolee injifatee hin jiru kanaaf gaafas injifattan. Maal jechuun warri humna waraanaa qofa laaluu gochaa baay'ee suukkanneessaa addunyaa kanarratti hiriyyaa hin qabne ummata jiilchuuf isaan raawwatan ilaalee garaan gara bulte ejjennaa dhabe ejjeta dhabe warri sunis har'a asuma keessa jira. Waldaa jabne malee bakkatti deebi'uu yaa deebine bakka ammatti deebine kanarraa kaanee imalli keenya siichi fagoo hin jalqabne akkuma waggaa sadii har'aa ni lolla ni lolla. Oromoo waan sin hin beeknetu jira wanti Oromoon hin beekne waraana bilisummaa Oromoo naannoo tokko lolee qabate
sanaan mirqaantu. Yeroo sanatti qabsoon ammayyuu nu hin galle mirqaana sanarraa kan kaatani dhaabbattanii dhiichistu. Dhaabbattanii dhiichisuu sana keessatti lakki akkas miti jedhanii yeroo isinitti himani abadan amma booddee maaltu bosonatti deebi'aa jettu. Akka bosonatti deebinu annan beeka. Waraanni bilisummaa Oromoos ni beeka. Sababiinsaa onneesaa qabaachuu dandeessu. Of kenniinsasaa qabaachuu dandeessu. Wareegamaaf qophii ta'uu dandeessu. Waliin wareegamna si waliin dhumannaa jettaniis of amansiisuu dandeessu. Qawwee sana hin qabdan. Oromoon qawwee ofirraa hiiktatte. Akkasuma akkas miti. Kanaaf hin amansiisu injifannoon keenya yeroo hundumaa. Oromoo yeroo hundumaa kan qawwee irraa hiikan kanaafi. Qawwichatu hin jiru. Har'as akkasuma waraana bilisummaa Oromoo harkaa qaba. Haa lolatu. Hin deebi'uu jedhiin diinni. Ni deebi'a. Wallaansoo irra jira. Takkaa irra keessa takkaa jala ta'uutu jira. Har'as hin deebi'u si waliin dhumanna malee harka duwwaan dhumattan hin danda'amu. Qawwichi hin jiru. Hiikkatteetta. Qawwee jabeeffadhaa dhokfadhaa awwaalladhaa yeroo siin jedhan hin dhageessu. Dhugaa jirtu kana Oromoo walitti himna. Bara baraan injifannoo dhufe of harkaa baasaa wareegama ofitti dheeressaa du'aa uummata duutuu dadhabe. Duuti amma beeki Oromoo biratti homaattuu bahaa hin jiru. Hin kofliin ofitti kofaltaa jechuudha. Qawwee asitti hiikame mee fidaa gadi baasaatti lolaa hin jiru. Dhiigaan hiikame bo. Diinni ton buqqa'iin ol seentee qawwee fuutee gola keessa dhokfatte. Gola keessa dhokfatte immoo ni gurgurattee jechuudha. Warri mi'aasaa beekummoo ittiin bitee si akaa'ee deebi'e. Uummata akkasiiti uummati Oromoo. Kanaaf injifannichi siichi bira hin geenye ammayyuu. Hin geenye bira fagoo. Adeemtutti waliin hatii. Manni amantaa maaliif gubata? Suuqiin nama maaliif caba? Kanaaf miti kan wareegama baasaa jirru. Bilisummaa sii fiduuf malee sirna dhablummaa fiduufi miti. Waraanni bilisummaa Oromoo ololaaf nu saaxiltanii jechuudha. Warri cunqursaa beeku, cunqursee beeku, siyaasicha beeku nurratti taphataa jira jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana nama gudee du'edhanii, waraana hatu, waraana shiftaa, waraana mana amantaa gubu, waraana hospitaala gubu, mana barnootaa gubu nuun jechaa jiru. Sana hin goone garuu beektu sintu godhe. Nuti dhukaasarra jirra. Dhiigni keenya iyyuu hin qoorre. Wareegama keenya iyyuu hin awwaallanne. Enga dagdaamiin jiran. Madoo nuu kaasaa madaa'eera. Madoo nuu kaasaa innan nurra tarkaanfatee waajjira poolisii keessa fal'aan hate. Waajjirri poolisii beeki borusitti itti gargaarama. Waajjira poolisii gubdee fi sirni dimookiraasii gadi hin dhaabbatu. Waajjira poolisichaa miti kasi gabroomse. Poolisii achi keessa jiru si gabroomse. Sana achi keessaa baasteennaan achi keessatti yoo haqan dalagne borisii shirri somni damni ni dalagama taanaan manichi gubateefis gatii hin qabaatu. Boris ati dhiitamaama jiraachaa jechuudha. Ani yoo waajjira poolisii sana qabbee achi keessatti haadha hiyyeessaa darara gubboon hojjedha ta'e manichi gubates gubachuu baates hiikan qabu Oromoo. Siniin galle ammayyuu. Mee amma hospitaala keessa waan gootan argitaniittu. Sinitti dhukaasuuf nu marartu. Siniif wareegamaa jirra. Sinitti dhukaasne ennaan maalsaa wareegamna ree. Sinniisuuf wanni sin gootan mataa nama dhukkubsa nama maraacha. Qoricha hospitaala keessa jiru namni akka jaldeessa wayya beeki. Jaldeessi illee boqqolloo keessa yoo seene hanga nyaatu nyaatee keessaa ba'a. Jaldeessa wayya Oromoo. Qorichi sun har'a hin jiru gaa. Mee mataa bo'oo tokkoof qoricha eessaa fiddure? Mee natti maa eessaa fiddu mataa bo'oo tokkoof qoricha iddoo irraa fiddan oomisha isaa qabdu, warshaa isaa qabdu. Namni akkamittiin hangam yoo wallaalaa ta'e waraanni kaleessa si cunqursaa ture. Dhugaa si cunqurseera. Deeme garuu. Deeme. Poolisii waajjira poolisii sanatti si hidhee yaadannoo wayii qabda achi keessatti dararamteetta. Manicha miti kasi hidhe. Namicha immoo yookaan haaduu yookaan haa baqatu kaan harkasittaa kennatu xumuratteetta. Akkasittiin itti fufuu dandeenya. Akkasittiin itti fufuun hin danda'amu. Sirna dhablummaatu dagaage.
walitti himuu qabna. Wal sobuu, wal sossobuu uummata keenya jechuu miti. Sun hallayyaatti wal oofuutti jira. Nama hallayyaatti deemu ashuu jabaadhu jechuun sirrii miti. Dhiisuu irra wayya. Wareegama hin kaffalle siniin jechuutti hin jiru beeki. Akkuma hatuuf waa yeroo nuti dhukaasa jalqabnu waraanni bilisummaa Oromoo kaampiitti yeroo dhukaasu hatuuf akkuma dhufee wareegame hiikkatee ittiin loluufis dhufee kan wareegame jira. Wareegama sana xiqqeessuu kiyya miti. 99 qulqulluu hojjenne tokko isheen kosiin suni nu balleessiti waan ta'eetiin kana jechuutti jira. Badeerammoo sabaaf sablammiin kamiyyuu Oromiyaa keessa jiraachuuf mirga qaba. Kan nu miidhe yoo jiraate borseeraan ni fixanna. Mana hin gubiina. Sammuu akkamiiti kun yoo shira ta'e malee hojii diinaati kun. Siyaasa sakaallaa bara meeqa shaakalee bare warra akkasiitu keessa jira yoo ta'e walleegaa wal tiksaa akkanumaan hoomaa taatanii itti nammitanii kanam tokko godheen duukaa deemtaniin godhiina jechuudha. Inni konkolaachisaa ta'e kan kaleessa birrii 20-30 nama fedhu har'a 200 nama gaafata. Xurii dhiigaa, xurii lafee, xurii lubbuutiin sooromtee siif hin sifaawuu jechuudha. Haadha hiyyeessaa sabbata haadha hiyyeessaa irraa 200 hiikkattee gidduu kana dhaloonni badaa jira. Oromoon hegeree hin qabdu, Oromiyaan hegeree hin qabdu. Mootummaan nu gabroomse mana barnootaa keessatti daa'imni waggaa 2-3 waasheen hojjettu ani umurii kiyya kanaan hin hojjedhu nama qaanessa safuutu cabe. Oromoo isa duutuun laaliin du'a miti kaati ilaaluu qabdu. Fayyaa duuneerra nuti kadu'e ni boqate lobbaafatee jechuudha. Fayyaa duune dhaloota kana laalaasin. Dhaloota kana laalaa lafuma kanatti dubbadheera walgahii jalqaba tokko. Dhaloonni har'a nuti harkaa qabnu kajaarsa hin qabanne jaartii hin kabajne hojii hin jaalanne sa'a 24 taa'olu harka iyyuu dhiqatee immoo nyaachuufu maatiinsaa kadhatanii nyaachisani inni iyyuu gabbarame sa'a 24 baala nyaatu abidda afaan itti baatee deemu. Dhaloota bishaan aayilaandii tas jira, caatii tas jira, sukkaara tas jira, asirraan immoo lawuziitu jira. Dhaloota akkasiiti harkaa qabna. Dhaloota dhimmi biyyaa homaayyuu ittiin fakkaanne hegereen keenyi nama yaaddessaa jechuudha. Hegereen keenyi baay'ee nama yaaddessa. Dhaloota akkasiiti horataa jira Oromoon. Abbaa dhabe namni haa ittiin jedhu hin jiru. Dargaggeessi mootummaaf yaaddoo. Kanaafuu hin baratiin, hin qaroomiin, mirga hin gaafatiin eessa haa oolu? Iddootti jimaa qabaan, iddootti tamboo tuutan, iddootti safuun cabu, iddootti aadaan cabu, iddoo akkasii haa oolu. Dargaggeessi akkasii hoo mirga hin gaafatu. Abbaa barbaadetu immoo iddoo barbaadetti daboo kadhatee diigi jennaan diigu, gubi jennaan gubu. Hospitaala yeroo itti nammitee gubdu tanii gurgurachuu barbaaddu. Yeroo akkasiiti yoo uummati kan qabu walii hiree rakkoo ittiin darbuu fi kan waliin ciniinsifatee wal bira dhaabbatu yeroo akkasiiti malee yeroo akkasii miti boka wal saamani waliin saamina. Lolarra jirra. Seera gad dhaabbate hin qabnu. Caaseffama mootummaa diigaa jirra malee an keenya hin diriirfanne. Kanaafuu waraanni isin keessa seenee isin hin jeeqiini hojii isaa hojjetatu. Isin immoo koree yeroo bulchiinsa yeroo bilisummaa yeroo argattan ittiin tikfattan tolfadhaa isiniin jenne. Maaliif akkas wal goona Oromoo? Abbaan amantii kamuu hordofi, Islaama ta'e, Kiristaana ta'e, waaqeffannaa ta'e, waan barbaadde hordofi, dhaloota qari. Amantiin siyaasa ittiin deeggaraa baay'ifatanii buusii sassaaban malee waaqi tokkichuma amantii kamuu hordofii jechuudha. Namni waaqa namaa kennu hin jiru. Islaamni yoo kiristaana ta'e xaaqee lafa kaa'ee jalabiyaa lafa kaa'ee masqalii hidhatee gonfoo maratee sagada isaa jijjiirrate irraa kaafee waaqa namni namaa kenne hin jiru. Kiristaannis yoo islaama ta'e masqalii lafa kaa'eetu xaaqee ofirra kaa'aa irraa kaafee wanti jijjiirame hin jiru. Waaqi tokkuma. Kanaaf abbaan amantii kamiyyuu ta'ii nama akka namaatti qari. Maal jennaan
sammuutu doomee dhaloota akkasiitu Oromiyaa keessatti horataa jirra waan ta'eef. Abbaan amantii qulqulluu waaqa tokkicha waaqa jechuun akka sedee nama barsiisuurra amantii jalaan dahatee kabaja amantii sana gonfoo sana mataarra kaa'ateetu dhaloota siyaasa barsiise mootummaaf miseensummaa guuchisiise. Abbootiin amantii akkasi. Jaarsi biyyaa keenya kabajan qabu. Jaarsi biyyaa jaarsa araara cubbuu keessa dhaabbatu. Jaarsa ilmaan isaa qawwee hiikkachiisu. Akkasi mitiiree kan nu mudate. Jaarsa ilmaan isaa qawwee hiikkachiisu. Jaarsa kaaniif immoo loogee qawwee hidhachiisu. Har'a laali waan dubbataa turre hundumti isaa ta'ee jira. Sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundumti isaa hidhatee harkaa qaba. Ka hidhatee harkaa hin qabne Oromoo qofa. Sabni guddaan hammana ga'u abbaan barbaade qawwee kaasee iddoo barbaadetti kan boosisaa oolu Oromoo. Waraanni bilisummaa Oromoo iddoo inni gahee kana hundumaa ittisuu danda'u hin jiru. Iddoo inni gahee ittisee diina sinirraa kaasetti iyyuu sirna dhablummaadha gad dhaabdan. Faajjii bilisummaa, faajjii wareegama keenyaa miti. Faajjii sirna dhablummaa, faajjii hanna, faajjii saamichaatti gad dhaabuutti jirtan. Ummati Oromoo, ummati hammana ga'u kun, sabni guddaan akkasii kun hallayyaatti deemaa jira. Yoo dacheen kun jiraattee namni irra jiraate Oromoo waggaa 10, 15, 20, 30 booddee sabummaa isaa tiksee, biyya isaa tiksee, aadaa isaa tiksee, safuu isaa tiksee hin jiraatu. Safuu qabna. Handhuurri shamarran Oromoo hin mul'atu. Harmi shamarran Oromoo hin mul'atu. Malaasnee walitti himuu qabnaa jechuudha. Safichi iyyuu cabee diida jira waan ta'eef irraa dubbachuun nan kaanessu. Dubbannee qorichatti barbaaddan. Dubbannee qorichatti barbaaddan. Abbaan amantii sin argu, jaarsi biyyaa sin argu, barsiisaa sin argu. Hundumtuu doomeera, duudeera, jaameera. Fayyaa deemna fakkaanna malee fayyaa duuneerraa jechuudha. Mirgaanuun jedhan. Mirgi dirqama akka qabu beeka. Safuu kee guddistee, aadaa kee guddisteetu mirgi kan waliin deemu. Qullaa deemuun kan faranjiiti. Sana irraa dhaalte. Dhaqanii ji'a irra qubachuunis faranjiitu godhe. Sana immoo maan dhaaliin. Beekumsan dhaalle waan safuu cabsummoo dhaalle. Kanaaf wallaalaaree nuti. Rifeensa akka barbaadde tolfachuu, hidhii akka barbaadde dibachuu, huccuu akka barbaadde uffachuu mirga dhaalteetta. Safuu waliin immoo kabajaa waliin immoo maan dhaaliin. Beekumsa waliin maan dhaaliin. Bilbila harkaa qabna waan barbaanne achirratti ilaalaa oolla. Akkatti bilbilli dalagamu immoo maan bariirree sila. Kanatu nu hafe. Addunyaan teknooloojiin har'a waan hundumaa fidee bilbila xiqqoo tokkotti galchee harkarra nu kaa'eera. To'annaan qabu yoo ta'e immoo Oromoo waggaa 20 booddee aadaa har'aa hin qabu jechuudha. Ummati waan ittiin beekamu qaba addunyaa kanarratti. Oromootiin Oromoo kan hojjechisiisu, Tigireen Tigiree kan jechisiisu, Amaaraan Amaara kan jechisiisu, biyyoota biraa keessa saboota jirani waa'ee isaanii waan isaan ibsu qabu. Eegfachuun beekumsa malee wallaalummaa miti. Aadaan Oromoo aadaa nama boonsu. Safuun Oromoo safuu gaarii. Safuu namni biraa irraa baruu fi biyya biraa irraa dhufee abjuu akkasii qabu. Fedhii akkasii qabu. Sangaa abbaan gaafa cabse moollaan ija buruqsa malee gaafa biraatti siin dabalu. Kanaaf ummata wal kabaja, of kabaja. Namni gaafas nama kabaja. Gaafas nama sodaata. Hunduma waliin qabna. Gabrummaa jala jirra. Sana jalaa ba'uuf waliin hojjetaa jirra. Kanaaf waliin saamii. Yoo biyya qabaanne hundumtuu boran keenya. Yoo biyya hin qabnu ta'e isa saamtus hin nyaattu. Kanaaf ummata bubbee ta'uu dhiisnee ummata bilchaataa waan barbaadu been, waan duunuufi been, duunes warra du'erraa lafeen isaanii riqicha ta'ee irra ejjennee dabaru, dhiigni isaanii galaana ta'ee daagnee ittiin gowwaaceen isa kana godhachuutu nurra jira. Walitti himan jennaan kudhaan maddu
hin dhangalaasiin asuma teesse godhi jennaan godhi hin godhin jennaan dhiisi nu miidhaafi godhiin immoo nu fayyadaafi sirna dhablummaan hin bal'atiin waraanni hin yaaddayin jaarsaaf jaartiinis hin yaaddayin qeerroon Oromoo qarreen Oromoo ba'aa hin ta'in ka biyyaarraa roorroo qolatu rakkoo furu qaawwa duuchu ba'aa wal gargaaru akkas ta'e saba Tigiree laalaasin miiliyoona meeqa dachee kana keessaa waa burqisiisaniin baasnee samiirraa waa gadi roobsin namuma dhala namaatiin waan namni gochuu danda'udha godhan dubbatanii wal dhagahan qawween kun maaliif yaaddoo ta'a uummata kana keessatti namni dhugee machaa'ee qawwee baatu sirnaan dhala maaliif dhimmatti ba'a qawween kun gaachana ta'uudha qaba roorroo qolachuu qaba diinadha ittisuu qaba malee isaa akkamitti yaaddoo ta'a dargaggeessi hundi qawwee baatee deemu na yaaddessanaan itti dhimma ba'uu hin danda'an taanaan yaaddoomaa jechuu yeroo meeqan sinirraa funaanaa jira sinirraa funaanamuun qabu ture beeki qawwee daba cabne qawwee kana waan lamaafan funaana tokko diinni dhufe jennaani dhaqee manatti hirkise obboleetti itti mee niitii itti mee iddoo akkasii jiraa jedhee baqata kan dhufe dhiigaani beeki yoo ni binne ta'eesi sabbata haadha hiyyeessaa irraati hiikame sintutti gumaacha beeki sin dhukkubuu qaba itti deegdan itti eeltan itti beeloftani daa'ima hagabsitani gumbii qullaa gootani kiisii duwwaa gootan beekaan keessani olola isa mootummaa televiizhinaaf reediyootiin darbu sana eebeluu gargaara eebeluu osoo eebeluun nu gargaara ta'e asiin jirru beeki gargaarsa namaatiin miti idaa tokkoyyuu hin qabdu Oromoon idaan namaa tokkoyyuu nurra hin jiru kan afaan guuteen sitti hima idaan Oromoo irra hin jiru Oromoon ofiisaati of gargaare hansaan qabsaa'utti jira kan keetii jechuu kanaaf lafa nagaa irratti qawwee fuutee balbala jalatti hirkistee iddoo akkasii irraa fuudhaa jettee karaa biraa immoo gootan fakkaate qawwee narraa fudhatte qawwee akkas goote beeki silaa nan baasan ture kijiba akkasii nurraa dhiisa hedduun isaa jiraas keessa kan qawwee hirkisee ati manaasaa geessite itti laatte har'a immoo kana ammas deebisee qawwee baataan ni ta'a jechuu doorsisaaf miti ka qawwee hidhataa jiru naman doorsisiina saamichaan miti ka qawwee hidhataa jiru naman saamiin warri saamu jireenyi isaa gadado kophee miila isaa tokkollee kaalsii miila isaa tokkollee hin jijjiirratu yoomiyyuu horiin sun horii cubbuuti hin guutuu fi boris inuma saama jireenya isaa guutuu cubbuu dalagaa jiraata kanaaf qaawwi isaan duuduu fi hin guutuu fi jechuu boolla nyaatee hin quufnetti guutaa jechuu boolla cubbuu karaa qulqulluu dakkii argadhu santu eebba qaba ammarraa kaastanii ummati bakka adda addaa irraa dhuftanii bakka adda addaatti deebitu wanti walii dhaamtan wanti walii himtan wal tiksaa yoo waliin tiksatan ta'e labsiitiin buluu bartanii labsiitiin buluu dhiitamtanii buluu bartanii gochuu ni dandeenya nutis gad hin bahin ol hin galiin hin hojjetiin waliin jechuun ni danda'a kana barbaaddu kanan barbaaddan taanaan immoo wal dhagayiitii wal gula bobba'ii akka bishaan bo'oo tokko keessa jallisaniitti waliin bahii gali ummata tokkoti hiree tokko ummata qabu gabrummaa jala jirru lolannee achi jalaa baanee bilisummaa walabummaa birmadummaa Oromiyaa biyya waliin qabnu fidachuu fi ummata tokko waliin ka'ee dhaabbatee jiru jechuudha. Nagaa lallabaa tokkummaa lallabaa sirna dhablummaa miti sirnaan buluu seeraan buluu lallabaa saamicha miti waan badeeyyuu deebistanii walii gashuu barachuu lallabaa abbootiin amantii sanuma lallabaa jechuudha. Oromooni saba guddaa Oromiyaan biyya guddoo kana sabni guddaan biyyi guddaa akkasii qabu kun immoo yoo wal ta'e biyya isaa eeggate malee yeroo hundumaa saamama dhiitama ajjeefama tuffatamaa jechuudha. Asii kaatanii yeroo deemtanii akka Oromootti miti namni irri guddaan isaa kan inni fagaatee deemu naannoo isaa of dhoksa gadhaantummaa keessa jirra waan ta'eef of hin dhoksiin nama taate uumamte
eenyuyyuu walii wal qixa situ of xiqqeesse of hin xiqqeessin jechuudha. Koree yerootu jira ammas naggaadeen nigdiitti deebi'ee ummataaf waa dhiyeessuu danda'ututti jira. Miidhataa jira ummati kun ummata ciniinsuurra jiru miixuurra jiru kana akka hin beelofne akka hin dheebonne akka hin rakkanne daandii qabda saaquu dandeessa. Abbaan qabeenya yeroon isaa amma yeroon itti sooromuu danda'u hin jedhiin sooromaaf fiigdaa biyyeetu si nyaataa jechuudha. Jiraattee nyaattu hagan qaburee waan keetu ummata kee ummata dararaara jala jiru ummata dide falmate diddaa isaa sanaaf adabamaa jiru sanaaf jireenya laaffisiifi abbaan qabeenyaa ummataaf jireenya laaffisi. Waraanni bilisummaa Oromoo kana caalaa waan sinii gochuu dandeenyu hin qabnu lubbuu sinii laanne jechuudha. Ati immoo qabeenya kee kenniifi hin saamiin ummata kee karaa waa hulluuqsistee seensistuu fi torshii fi haa fayyadamu. Baadiyaan akka magaalan nanne magaalli to'annaa waraana bilisummaa Oromoo jala jiru akka ol bahee waan bitanne akkasittiin nu adabuu jiran lolaan sin dadhabani ummata didaa diduun kee immoo hiika qabaachuu qabaa jechuudha. Waan dinnee fi beekuu qabna callisneetuma akka bubbee ta'uu hin qabnu waan didaa jirruufi jirra waan didaa jirruufi yeroo ergannu yeroo nu bira ga'u harka keenya ga'u yeroo argannu san tikfadhaa wanti dinnee fi kana sirna dhablummaa fiduuf osoo hin taane ilmaan keenyaan bullee ofii keenya murteeffannee nagaan baanee galuuf dhiiticha halagaatu nutti ulfaate nutti hadhaa'e jennaan waan nutti hadhaa'e itti ofirraa kaasnee hadhaa biraa maaliif ofitti barbaanna. Yaaddoo hin qabaatiin hin yaaddayin bir'annaa irraa bilisa ta'e seera immoo hin cabsiin fagootti kabaji sanatu iddoo tokkotti walitti nu qabee nagaan baasee nu galcha waan ta'eef. Manni barnootaa badeera waraana bilisummaa Oromootu mana barnootaa balleesse miti. Dhalootatu barnoota jibbe barsiisaatu barsiisuu jibbe. Waraanni bilisummaa Oromoo yoo barattedha bilisa baata baradhu siin jechuutti jira. Jeneraal Taaddasaa Birruu baradhaa kan inni jedhe har'as hin jijjiiramne. Bakka mana barnootaa dhaqxurra mana jimaa dhaquudha filatte. Inni barsiisus shira qaba. Damoosni hin jiru hin jiru. An damooza nyaadhee inni kun damooza nyaatee miti dhiiga dhangalaasaa ka jiru. Qabsootti jirra wareegama. Dhaloota barsiisi beelayiiti. Beelayi dhaloota barsiisi gaafa dhaloota barsiisne immoo uummanni qonnaan bulaan kun waan qoturraa haga buusin bushu sii hira. Waraana bilisummaa Oromoo namni damooza gaffalee fi hojjechiisaa jiru uummata Oromooti. Peermusii baatee zambiilii baatee waliin dhaabbatee lola keessatti afaan nu kaahaan waliin jirtu waan ta'eef barsiisaa yoo ijoollee barsiise sinuma nyaachisaa jechuudha. Nutti deegaa jira waan ta'eef. Hin qabnu waliin dhaabbanneetu falmiirra jirra wareegama akka wareegaatti ilaala. Wareegamni duu qofaa miti. Yeroo ofiitu wareegama. Humni ofii wareegama. Beekumsi ofii wareegama. Maallaqni ofii wareegama. Wanti itti gumaachitan hundumti isaa galmee seenaa irratti qoramaadha jira. Qabeenya horachuuf miti ka amma jirru. Qabeenya dachee keenya irraa meeqa saamamaa jiru iggitiitti gochtuuf tikfachuuf kan nuti qabsoo gaggeessaa jirru. Akka irratti qoramaadha jira. Qabeenya horachuuf miti ka amma jirru. Qabeenya dachee keenya irraa meeqa saamamaa jiru iggitiitti gochtuuf tikfachuuf kan nuti qabsoo gaggeessaa jirru. Akkuma daldalaan uummatan saamiin daandii irra karaa rakkinaa keessatti uummata kana qabdee jiraachisuu dandeessu daandii saaqii fedhe barsiisaanis damooza hin qabu damooza barbaacha nasii bahee baqadhaa hin jedhiini dhaloota qari barsiisi haa baratu ati immoo wareegama kaffalaa jirta. Qabeenyi ati horattu hin jiru qabeenyi kee dhaloota har'a qartu kana qabeenyi kee hegeree Oromiyaati. Warri mana yaalaa hojjettani
hin baqatinaa dhiistanii shira inni diina tajaajilaa turtani humnaan dhufee gaafa itti dhukaasne madaa'uu yaalaa turtani maaf yaaltanii hin jedhe har'a gaafa diinni sun inni humnaan na yaalisiin jedhe mootummaa harkaa qaba gaafas iddoo dhaqxu hin qabdu nin beekaa jechuu baga yaalte har'a isa kaleessa goote sanaaf hin baqatiinii ummata miskiina kana yaaliin siin jechuutti jira baqatteen deemiin shiran dalagiin deemtee hospitaalli qullaafee qorichi hin jiru homti hin jiru yaalaan hin jiru sirna dablummaa dhalatee hin jechisiisin ummati kun waan wareegamuufii qaba wareegama isaa sanatti bishaan hin naqin jechuu asuma taa'e misooma qonnaarra hojjetta yoo ta'e kaleessa kaabinee taateetu qonna jetta qonni hin jiru namni hin beelaa siyaasatti turte waan ta'eef har'a immoo siyaasicha hin barbaannu qonnicha barsiisii uummataa asiin jechuutti hin jira kaabinee carraa hojii uumuu jetta dargaggeessi tokko yoo hojii hin qabu diida dhaabbata surree kunoo hanga asiitti gadi buuse carraan hojii uumuu sun siyaasa har'a siyaasicha lakkisi hin baqatiin carraa hojii uumuu isa dhugaasaa fidii uummata hojjechiisi barsiisi yoo dhuguma qabaatte baratteetta ta'e akkaataatti hojiin uumamu hin baqatiin taa'ee carraa hojii uumuu isa sirrii sana jechuudha daandii baasta yoo ta'e daandii haati teessuu ciniinsuurra jirtu konkolaataa keessa teessee hurgufamtee ulfi harkaa ba'u biyyoo tokko achi keessee miiliyoona meeqaan hojjenne jettee tiiviitti nama goyomsitee deemtu miti daandii isa sirrii har'a hojjedhu sabni kun maal dhabe biyyeen as jira dhagaan as jira mukti as jira eessaa fidda isuma sirreessi barnoota isaa qabda yoo ta'e hin baqatiin nama daandii hojjetu baqadhu hin jenne siyaasni kaleessaati hojjette konkolaataa biyyee guuree daandii hojjechuu danda'u waraanattiin guuraa turte jaallattee miti siin hubadha kaleessa waraana guuree irratti hin baqatiin har'a biyyee guuriitii daandicha isa sirrii ijaare kan qulqulluu baadiyaa magaala keessa galchuu ta'e baqatteen deemiin kaleessa kaabinee turte hojiin kee bishaan qulqulluu uummataaf diriirsuu ture sana dhiistee waan biraa hojjette gaafas gabroonfataa sirra jira iddoo dhaqxu hin qabdu miidhamta maatii keef jetteeti jireenya kee lubbuu keef jetteetu har'a immoo hin baqatiin dhiistee waliin uummata kanarraa godaantee eessa deemta gaarri yoo sitti jigee uummata sirraa kaasa uummata sitti jigeennaan humtuu sirraan kaasu uummati immoo gowwaas fakkaatu wallaalaas fakkaatu isuma argaa jirtan kana xiiqii namaan qabate jennaan duus hidhamus godaanus waan barbaades ta'e hirma si injifataa jechuu uummati injifattaniittu kanaaf warri sekteera adda addaarra jirtan asii baqattaniin deemiina anaan miti ka tajaajiltu waraana kana miti ka tajaajiltu yoo jiraate arga waraanni hanganachi wareegamaaf qophii amma yoo rakkoon tokko dhufe har'a wareegama yoo ta'e har'uma wareegamaa jechuu qabeenya kuufatu hin qabu kuufatees hin qabu kan jiraatu uummata tajaajila biyya akkasii kana bulchuun nama qaanessa warri ni bulchina jettus kaabineen meeqaan as keessa jirta yoo ta'e sin qaanessu ummata miiliyoona meeqa nan bulcha jettee bara meeqa irra teessuus akkas ilmii hannuura isaa cimiintee ummatichi deegaa kana gadada'u kana ummata rakkoo keessaa hin baane ummata hin baranne ummata akkasii irra taa'anii ummata keenya na jedhan hin qaanaanillee jechuu ummati isaan bulchan han biraa pilaaneetii biraarra jira yoo ta'e hin beenu mana qorichaa ijaarreedhan gamoo ijaaruu miti dubbiin qoricha achi keessaa qabaachuu nama baratee achi seene sirnaan limmee namaa kennuu danda'u qabaachuu isa kaabinummaa fi miseensummaan achi seene limmee nama jallisu nama waraanu miti jechuu nuti kabadaa jirru beeki duutiin qofaa miti inni limmee nama waraanu baratee achi hin geenye nama naaffisa inni barsiisus baratee achi hin geenye miseensa ta'ee achi ga'e dhaloota doomsa inni daandii baasuus baratee achi hin geenye daandii allayyaa nama buusu inni konkolaachisus baratee achi hin geenye birriitiin darbe oromiyaan akkasitti badaa jirti oromiyaan akkasitti badaa jirti du'uu keenya miti kalaaluu qabnu
jiraa duune karoora waggaa hedduu booddee Oromiyaa harkatti galfatanii takkaama kolaanee teenyu mirga miti homaa miti namummaayyuu gaafachuu hin dandeenye irra akka geenyutti kan inni hojjetamaa jiru. Qeerroo meeqatti gabbarreedha har'a waraani biltiginnaa wanneettan kun. Gaafa qeerroon diida dhaabbatee dhagaa darbataa ture warri sun eessa ture dhiiroo? Eessa dhaabbatee qeerroo kana gabbare qeerroo kana akka inni gabbaru akka inni wareegamu kataasise warri ibsaa ta'ee deemu warri daandii argisiise beeke warra har'a aangoorra taa'e qeerroo meeqa wareegamatti kaffalchiisne nutti baacuu beeke. Kaleessas achuma jira midduma irra taa'u kana yeroo qeerroon sun bu'aa ture. Wareegamni akkasittiin dhufe kuni har'a guutuu Oromiyaa keessatti babal'ate yeroo tokkotti dhoo'een kaanebbo. Dhawaataan dhiigni maatii irraa gara ollaatti akkasitti guddachaa biyyatti be maatii beekatitti faca'e. Warri kun har'uma dhufee wareegama kana mala isaa danda'a simtuun beeku waan ta'eef girrisaa siin jedhan girrisaa waan taateef girrisaa irraa immoo risaa tokko fudhata akkasitti sinirraa fudhatan har'a deebi'aniituma warra kaleessa sii qabsaa ture warra kaleessa sii wareegamaa ture si fakkaatu jechuudha. Milishaa tokkittiitu waggaa 25 achuma keessa jirare xaxaa ishee danda'a. Mataa keessatti wanti guutaa turan shira xaxaa qofa. Biyya gadadoo keessaa homtuu ba'uu hin danda'u. Mootummaan biyya gadadoo keessatti jiru immoo namarraa nyaatee bare hojjetee hin beeku harka dhiqatee nyaachuu qofaa beeka qeensa dheereffatee waan ta'eef akka qoosaatti biyya namatti hin kennu. Biyyi yoo badhaate dhugumaan mootummaan achi keessatti yeroo hin qabu. Biyya badhaate keessaati waa argatu. Waliin saamiinaa kanaafu. Sirni dhablummaan ammarraa kaasee haa dhaabbatu. Labsiitiin wal bulchuun hin barbaachisu. Labsiitiin wal bulchuutu nutti hadhaa'e kanaafuu qabsooftan kanaafuu dibben. Diddaan keessan immoo firii godhachuu reef jalqaba. Firiin sun immoo bilchaatee hin nyaatamne. Dheedhiitti ammas ciramaa jira. Dhiigni ijoollee keessanii ammas dhangala'aa siichis dhangala'uuf deemuu jiru kun iggitii hin godhanne. Waraanni bilisummaa Oromoo uummata biraatu dhalee asinii erge miti. Ilmaan Oromooti. Haadha Oromootu ciniinsifatee ta'e. Waggaa 3 irraa wal aga'uu dadhabnee nu harkaa ba'e sanatti ilmaan keessan meeqa eddasii wareegame. Nama meeqatu eddasii du'e. Beektuu jechuudha. Ammas akkuma waggaa 3 sila jaarsi jedhee bakka sanatti deebine jedhee sanatti. Har'as yoo waliin nageenyu ta'e waggaa 3 irraa 4 irraas asuma deebinaa jechuudha. Yookaan immoo as deebi'uu iyyuu hin dandeenyu. Kanaaf hin qoosiina Oromoo. Dhiiga keessanitti hin qoosiina. Halagaa diidaa isinii dhufee isin bulchuun barbaadina. Oromoon biyya bulchuu hin danda'u, wal bulchuu hin danda'u sanan dhugoomsiina. Ni dandeenya. Nama nutis. Wallagaa. Koree kaadha. Koree kaadhan keessatti nama kanaan dura miseensa paartii siyaasaa kamuu haa ta'uu sin dararaa ture ittiin dabaliina. Siichi qulqulleeffannaa qulqullaa'u. Ammaafoo ittiin bu'iinaa haa ta'u. Nama kaleessa abbaa gadaa jaarsa biyyaa maalidhee ijoollee isaa jala deemee qoyyomsee qawwee hiikkachiise ittiin dabaliina. Harki hanna bare dooluu isaatu socho'atti muraniyyuu boris yoo rakkoon dhufte hunuma gashan. Maal jennaan? Abbaa injifate qofa bira jiraachuu danda'a malee kaayyoo mataa isaa danda'e hin qabu. Warri akkasii immoo dandeettii qaba, arraba qaba jechuudha. Dafee dura bu'ee mul'achuu. Waan argeen qeellam keessaa gaafa buqqa'ee ol seennu namni jalqaba biddeena baatee waraana bilisummaa Oromoo afaan kaa'uu jalqabe warra kaleessaa qawwee hiikkatee gale. Dandeettii isaa qaba, qaaniin beeku, nyaara isaa haaddatee ashaboo dhiqatee deema warra akkasii. Dhuguman sinitti maqaan hin beekan. Garaaf gara bulaa. Osoo qaanii beekatee kaleessumayyuu sanan dalagu. Kaleessa sana dalageennaan immoo qaaniin beeku har'as hin sodaatu. Dhufeetuma dura dhaabbataa.
warri akkasii ammas koree akkasii keessa yoo seene olii gadi nama hammacaa jechuudha. Warra akkasiiti warra ammallee shira sana xaxaa sana xannacha sana amma akkasitti walitti himnu foon baay'ee balleessu. Warri nu keessa kaa'u ummati akka inni sammuunsaa tasgabbaa'ee hojiisaa hojjetatee nagaan bahee nagaan hin galle warra akkasiitii jechuudha. Siyaasa okkoltuu waggaa 20 meeqa xaxaa sana warra harkaa qabu muuxannoo sana qabu. Ummata nagaa kana kajeequ warra akkasiiti. Sunis hin ta'u ofitti hin dabalii itti immoo hin bu'ii. Quba keenya madaa'e ajaa'e iddoo geessinu hin qabu. Gaafa biyya qabaanne immoo seeraan gaafanne. Dachee kanarraa hin bu'u. Yoo dachee irraa bu'e immoo of baafannee jechuudha. Ittiin jarjarii. Rakkoon Oromoonni guddaan beeki waan siichi barbaadu dafee garaasaa keessaa har'uma mul'isa. Rakkoon keenya guddaanuu kana. Har'uma mul'isnaa jechuudha. Obsuun beeku. Waan borii har'atti karoorsee hojjechuun beeku. Hin jarjariina. Hin qaqqabna. Gaafa haalli ammaa ta'e humni waraanaa naannoo kana goole. Wanti har'aasitti walitti deebinee wal geenyu waan alatee dhufu isinitti hin fakkaatu. Hin bari'uu seete? Safuu qabna. Bariinaan immoo waan sana balleessite. Ni bari'a. Obsa nama gaafata. Cichoomina nama gaafata. Waan itti amanan sanarratti ejjennaa ofii jabeeffatanii ejjeta ofiirra dhaabbachuu nama gaafata. Yoo ta'uu baatee itti wareegamanii agarsiisuu nama gaafata. Lubbuma tokkittii qabda. Lubbuu tokkittii qabdu sana dhoksitee asii baastee iddoo barbaaddeeyyuu yoo geessite guyyitti hin dabarsitu jechuudha. Iddoo barbaaddetti baqat. Asii baqachiistee Finfinnee yoo gashite achitti guyyaa sana hin dabartu hin duuta. Wanni ati Finfinnee dhaqxee fi lafa du'a keetti baqachaa jirta. Rabbitu achitti duuta siin jedhe. Ati du'aan baqataa jira seetaayyuu lafa du'aa keetti baqataa jirtaa jechuudha. Waan nu barreeffame ganama gaafa dhalannee sana jiraanna. Waan nu barreeffame jiraanna. Kanaaf Finfinneetti yoo baqattes iddootti duutuudha baqachaa gara sitti deemaa jirta malee asii du'a baqachaa hin jirtu. Du'atti baqachaa jirta. Bakka geetachi. Sana sii qorame jechuu ganama. Kanaaf roorroof hin jilbeenfatiin. Harkan kennatiin. Duuti guyyaa ishee malee nuftuun baqatiin. Baqattee immoo jalaan baatu. Maatii koo takkas ta'e, ijoollee koo takkas ta'e. Itti galtee immoo ijoolleen oolfan. Kabajaan qabdu. Dabee keessattiyyuu kabajaan qabu jechuudha. Dabee keessattuu kabajaan qabu. Warri qawwee kennee har'a eessa jira? Inni qawwee isaa jabeeffatee dhaabbate har'a kunoo kabajaa qabaa jechuudha. Wal nama taajjabsiisa malee isaa guyyichi ni darba. Ofii kee wal bulchi. Wal hin saamiin. Iggitii jireenyaa nagaan bahanii nagaan galuu ofumaa wal barsiisi. Ummata nagaa qabu, ummata kabajaa qabu, ummata sodaatamu ta'e. Of hin xiqqeessin, wal hin saamin, of hin saamin. Ummata kun ummata guddaa. Ummata guddina irra darbee immoo ummata kaaniifu fakkeenya ta'e. Sabaaf sablammiin biraallee ummata itti baqate. Ofirra dabartanii kaan hammachuutti jirtan. Jaalli kiyya sila kaaseera. Sabaaf sablammii biraa Oromoon lafa isaa irratti midhaan isaa nyaachisee leenjisuutti jira. Gabroonfachuuf miti. Wal qixxeessuuf ummata hammataa ta'uu keenya argisiisaa jirra jechuudha. Qawweetti hidhaa jirra ofirra dabarre. Hangeenya immoo as keessatti immoo Oromoo mammaaksa ofumaa ofitti magmaagnee alaa hamma arbaa mana hin taasisiina. Ofirraa haftee nama geesse deebitee immoo of hin dadhabiin. Jireenya as keessa jiru salphisaa. Birruurraa walaba nu baasaa. Hirriba isaa wareegne dhaloota beela guyyaa tokkoon dandeenye
dhaloota daqiiqaaf dhaabbatee waa caqasee hojiitti kun dandeenye hin ta'ina. Hegeree Oromiyaatu waan taaneef hegereen Oromiyaa hegereen biyya kana utubaan isaa isin irratti ijaaramte biyyi jaarsa miti. Warri jaarsaa yoo isin gorsa irraa ka hafee fixateera gadaasaa akka umurii yoo ta'e. Yoo akka guyyaa ta'e immoo too jaarsi jiru daa'ima kutaa jechuudha. Sana harka Rabbiiti hin jijjiiru. Waan walitti sin qabeef kana fakkaata. Waan hin asitti isinitti himu har'a ilmaan keessaniin akka bultanii fi bulchiinsa shaakalaa deemnaa jechuudha. Hin deebitu yoo deebite waliin lolla akkasii miti. Kanaaf bulchiinsa shaakalaa deemna. Bulchiinsa godina lamaa muudannaa jechuudha. Godinicha keessatti harcaatee waan hafte immoo qulqulleessuutti deemnaa isin bulchiinsicha danda'a. Yeroo gabaabaa keessatti godina lamaan kana keessatti sirnumaan gadhaabnee waan goonu isin agarsiisna. Isin waliin dadhabiina. Hojii manaa biraa nutti hin dhaliina wal danda'a. Godina Qeellam Wallaggaa fi Wallagga Lixaa kan Wallagga Lixaa bulchiinsa tokko kan Qeellam Wallaggaa bulchiinsa tokko. Bulchiinsa kan koree yeroo warri kun waan isaan sinitti himani ilmaan keessani haqaan akkasin tajaajilani warri abbootii amantaa ijoollee keenya haqa irratti Rabbi nuu bulcheedha kadhaa fi uummatis waliin kadhadhaati roorroo nutti hin deebisiin malaammaltummaa nutti hin deebisiin harka wayyaa jalaan deemuu nutti hin deebisiin ijoollee laphee qulqulluun wareegama hiriyoota ishee yaadattee wareegama jaallan ishee wareegama maatii ishee jaallattee yaadattee sana of duratti ilaalaa haqaan nu bulchitu nuu taasiseedhaati isin immoo haqa kana jalatti wal bulchaa. Yoo akkas ta'e gabrummaa jalaa baana, dhiittaa jalaa baana, roorroo jalaa baana. Kaaniifis fakkeenya taana. Addunyaa Oromoon biyya qabachuuf deemu kun ni diigamoo ni ijaara jettee ija shakkiin nu laaltusi nutti hin bu'ina. Ija shakkiin nu laaliina. Gochuu ni dandeenya. Goonees hin argisiisna jenna. Har'a jaallates jibbites addunyaan kun kanaan dura eebba isaatiin arganne waraanni bilisummaa Oromoo tapha sana keessatti baay'ee miidhame. Warri siyaasa danda'u Oromoo akka bulguutti dhiyeessan Oromoo biyya diigu saba guddaa yoo aangoo harkatti qabate gaanfa Afrikaa balleessu godhanitti dhiyeessan. Har'a akkas miti. Eebba warra kanaas ni qabna. Waraanni bilisummaa Oromoo dhimma Oromoo waltajjii addunyaa qabsiise addunyaan biyya keessan qabachuuf falmachuuf mirga qabdu nuun jetteetti jechuudha. Sadarkaa kanaan deemne. Sadarkaa kanarra jira. Nam tokko nu dura dhaabbatu jiru. Garuu maal ilaallu? Waan isaan laalantu jira. Warri kun yoo namaa eebbisuu baates humna qabaree saba dura of ijaareree saba dura hidhateree saba dura waan hundumaa harkaa qaburee yoo nama diiguu barbaade nama diiga. Yoo nama ijaaruu barbaade nama ijaara. Wanti isaan ilaalan ummati kun wal danda'a. Garaagarummaa qabu keessummeessee waliin jiraata. Amantiin as keessatti baay'atee jiru wal danda'ee waliin jiraata. Sirna dhablummaa babal'achuurraa hanqisee wal tiksee nagaan ba'ee nagaan galuu ni danda'a. Isa kana nu ilaalaa jira addunyaan. Warri akka bulguutti dookumentarii meeqa waraana bilisummaa Oromoo cubbuu inni hin qabne gudeeshatti guuree dhagaatti guuree nu dhiyeessaa jiru kuni kanaafi. Nu hadheessee tapha sana keessaa nu baasuuf lolaan dadhaban ololaan kan dhufan kanaaf. Adda bilisummaa Oromoo warra kaleessa nu dhalche jennetu har'a itti taa'ee jira. Warra akka qajeelaa Mardaasaa fa'a. Namticha takka kallattii kamiinuu wareegama waraanni bilisummaa Oromoo baasu jaanis hin argine keessas hin turre itti dabalame garaama guddisatee OPDOoma Eertiraa ta'e. OPDOon lama jira. Ka Tigreen tolchiteef kan Eertiraan tolche. Warruma sana tarras deebi'ee qabsaa'aa fakkaata. Keessa turre ni beeknaa immoo jedha. Keessa ture. Yeroo keessa ture garuu eessa ture? Isa kana gaaffii. Warra akkasii kana kan ololaaf as baasanii yeroo hundumaa gurra nama dhukkubsani waan barbaadan beeku. Soba ta'uusaa beeku beeki. Sobichi akkaataa itti inni dhaqee dhugaa fakkaatee addunyaa kana yaaddessutu jira. Uummati kun yoo gadi gadhiisan akkam ta'a? Kana akka addunyaan laaltee nu sodaattuuf. Nuti kabajaa barbaanne.
namummaa keenya walqixxummaa nama waliin qabnu barbaanne nama walqixa taane kan keenya kan namaati yoo feene laanna yoo barbaanne ta'e hin barbaannu akkasitti buluudha barbaanne malee addunyaa kanaafis yaaddoo miti waan barbaannuun alattis namarraa barbaadaan jiru kan keenya iyyuu fudhannee hin galfanne kanaaf uummata akkamii ta'uu akka qabnu Oromoon uummata akkamii akka ta'e agarsiiseeras itti himeeras gaafa lafti nagaa fakkaate araara fakkaate irreecha yeroo darbe tokko adda bilisummaa Oromoo gaafa biyyatti deebi'e uummati kun nagaa ta'uusaa kan itti argitanii miileena 10 ta'u burcuqqoo tokko toon cabsii poolisiin tokko toon jiraatiin uummata wal faana yaa'ee galee irreeffatee deebi'e taanes agarsiisneerra kanuma deebisnee agarsiisu hubattanii achii kaasee addunyaan Oromoo irraa abdii horate malee sana dura warri nu bitaa ture akkaataan inni itti waa'ee keenya addunyaatti hime uummata bulgu yoo humnaan qaba malee gadi gadhiisan jennaan biyya gubee balleessu akkasitti nu beeka addunyaan kun namni si gabroonfate namni faallaa kee dhaabbate namni si bitu waa'ee kee waan gaarii namatti hin himu wanni nuti cunqursinee saba kana qabaa jirruu fi yoo gadi gadhiisne iddootti qabamuun qabu akka harree didaati akkasitti nu dhiyeessaa turan ummati kun gaafa inni adda bilisummaa Oromoo dhuguma nuu galeesse heessimate akkamittiin akkasimate argitan gaafa irreecha dhaqe akkasitti irreeffate arge addunyaan ummati kun akka jedhan osoo hin taane akka argan ta'e waraanni bilisummaa Oromoos akka jedhan miti akka argitan kana ka jedhu kanaaf isinis akkas ta'aa mul'adha nama keessummeessu nama hammatu hansaaf immoo nama quuqamu akkas ta'uu qabdu kanaaf ammarraa kaasanii dachee bilisoomtee to'annaa keessan jala jirtu kanarratti fakkeenya ta'a wanti asitti dalagu calaqqee bor Oromiyaa keessatti dalagnuutu waan ta'eef hubattanii kanaaf walin saamiina rakkadhaa fidaa naggaadeen ni beekna rakkattanii akka fidaa jirtanii akka karaan sinitti cufame rakkoo sana keessatti immoo uummata bal'aa kana rakkisiina hanga dandee waan qabuun sinirraa bitatee beela haa ba'u gatii waa hedduu as jiru oliin kaasiina tokko lammata konkolaataa boba'aan hin jiru boba'aan dhibeera rakkattanii fiddu waanuma rakkattanii fiddan sanaan sababa qabaadha sababni isin gatii itti dabaltani sababa waa dhibuutiin ta'uu qaba malee sababa mootummaan as hin jiru kanaaf namni nu to'atu hin jiru jettaniiti ta'uu hin qabu barsiisonni damoosni hin jiru garuu hagamuun bultan mee yoo barsiisuu baattan immoo maal argattan yoo barsiisuu baattan maal argattan yoo barsiistanidha hagamuu bultu ijoollee barsiisa manni barnootaa haa baran mana barnootaa ijoolleen barattu siichi qormaata irra teessee hojii argatti maaliif miti bakka hin taane nooliin sammuun ishee qaramu hojiif miti damoozaaf miti qormaan hin jiru itti dhiisa kutaa seenee yoo waa barateewu yoo hidhateewu sammuunsaa akkasitti ilaala barsiisnee mootummaan on jiru eenyu qormaata kenna qormaataaf hin barsiisinii qormaataaf hin baratiin beekumsaaf barat isa kasi fayyadu namni qawwee namatti hidhe namarraa hiikkata namni beekumsa namatti hidhe garuu yoo abbaan dhangalaase malee namarraa hiikkachuu hin danda'u kanaaf dhaloota beekumsa hidhachiisa warri daandii hojjettanis ummati walitti bahaatii daandii akkasii mootummaan bara meeqa daandii hojjechaa turreedhe daandiin keenya immoo kanaa isuma arginu daandiin sun inni dhugaan sirnaan ofii gasoon itti yaane yoo qajeelfanne irra wayya siyaasaaf miti daandiin kana hojjetamu daandiin bara meeqa akkasitti hojjetamaa tureedha musuma arginu kana lolaan asiin kutee achiin kutee konkolaataa miti miilaan irra deemuun kan nama rakkisu kan nutu ijaarrata mana barnootaan gubiina hospitaalan gubiina waajjira poolisiin gubiina waan gumne kana boru nuti itti fayyadamna yoo mootummaa taate eessa teessa bor deebistee ijaarrachuu si feesisa diignee ijaaruun deemnu nu harka jira isumatti waardiyaa baanee atikfan warri mana baankii waajjira adda addaa keessaa kanaan dura eegumsa irra turtan waardiyaa turtan
Damoosan qabdanee ummati garuu si nyaachisuu danda'a gabuun bultan ummata tajaajila waardiyaatti baha. Mana baankii amma warri dhuunfaa tajaajila jalqabanii hojjechaa jiru. Warri akka dalage cubbuu dalage immoo baqatee deemee jira. Akkasumatti cufamee taa'aa jira. Ummata tajaajilii beekumsa qabduun dhiisi siyaasa. Namni bishaan namaa galchu suni profeshinii isaatiin dandeettii isaatiin hojjetu haa hojjetu. Bishaan qulqulluu ummataaf kennuu caalaa hojiin hin jiru. Kanaaf hundi keessan hojiitti deebi'a hojjedha. Uummanni immoo namoota isin tajaajilan kana mootummaan miindaa kennaafii jiru hin jiru waan ta'eef hagabuu hin oolchiina. Siniin tajaajilaa jiru. Mootummaan kun beeki gabaa keessan sin dhaabee gibira jedhee waan meeqa jedhee wanti inni isinirraa fuudhaa ooluu lakkoofsan qabu har'a sun hin jiru. Gibirri kaffaltan hin jiru. Gibirri keessani barsiisaa keessan nyaachisu. Kana dadhabdu arrabaatiin miti gochaan agarsiisa. Kanarraa kaafee nan xumura bulchiinsa Qeellam Wallaggaa godina jechuun bulchaa godinaa. Amma kaanee bulchaa godinaa as kaanee asuman teenyu magaala godinaa qabachuu qabna. Akkasuma akkas miti. Magaala godinaa qabachuu qabna. Magaala godinaa irratti naabbatu adeemsi bobbaan gara Finfinnee ittuma jira. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Hannuura bakka cinii namni sana qabachuu qabna. Finfinnee irratti. Yoo akkas ta'e buqqaa. Kanaaf bulchiinsa godina Qeellam Wallaggaa kan koree bulchiinsa yeroo hawaasa diriirsee keessatti hirmaachisiisee caasaa isinii tolchu Jaal Milkeessaa karaa damiitiin Jaal Milkeessaan kanaa akka haqaan sin tajaajilu waadaatti seene yoo sin tajaajiluu dadhabee galmaan ga'uu dadhabeetti wareega malee irraan seesu gargaari ammoo bulchiinsa ta'uuf jennaan kaabinee ta'uuf jennaan rifeensan qabu ofirraa buusee kallattii godina Qeellam Wallaggaa irratti rakkoo jiru hundumaa caasaa uummata waraana miti. Caasaa waraanaa diriirsuuf miti. Bulchiinsa waraanaatiin miti kan sin bulchuuf jirru. Bulchiinsa siviilii kan koree yeroo uummatatu wal dhaga'uu dide, wal tuffate. Siniif laanne carraasan. Wal dhaga'uu diddanii wal tuffatta, wal hin tuffatiinaa. Kanaaf waraana ulee qawwee qofaa eegduun siniin jedhe jalqabu. Irraa bilisa ba'aa. Uleen osoo hin jiraatiin, arrabni osoo hin jiraatiin, qawween osoo hin jiraatiin, godiitiin qofaa hojii bara. Sana sin barsiisuuf godina Qeellam Wallaggaa harkaa qaba. Eebbisaa fudhadhaa jechuudha. Achitti dhaabbatu magaala godinaa keessa geessaa sakaa jechuudha. Waadaayyuu ni goona miti? Hin goona sana. Yoo sin naannoo keessan tikfattanii achitti jabaattan wanni sana gooneeti hin jiru jechuudha. Kana booddee waraanni hanga sanaa nama dura dhaabbatu iyyuu hin jiru. Inni buqqa'ee nurri isaas ture lafa xiyyaaraan tumanii lafa itti ummata jiilchinetti fakkaatee sin facaasan. Maatiin faca'ee bakka adda addaa baqatee jiru roorroo kana diddee baqattee iddoo adda addaa jirtu kootu qe'ee keetti deebi'eedha jechuudha. Hin baqatiin. Haaloo wal ba'uun hin jiru seeraan fixannan baqatiinaa'edha. Isa waraana ta'es, isa uummata ta'es, isa kaabinee ta'es akkasumatti sodaatee baqate hundumaayyuu jechuudha. Gama Qeellam Wallaggaatiin kan jiru Jaal Milkeessaatu harkaa qabaa, quba qabaadhaa, kana lallabaa, nagaa buusa. Gama godina isa lixaa Jaal Bilisummaa asuma jiru qophiirra jiru jechuudha. Jaal Bilisummaa kan Wallagga lixaa harkaa qaba. Kanaaf hanga dhaqee gimbii qabsiistutti waliin lole. Edda gimbii qabatee inni kun edda Dambidolloo qabatee magaala godinaa qabatee uummatatti kennee dhidheessa ce'aa jechuun as jiru. Dhidheessa immoo warra ce'aa miti ce'ee lolaa jira quba qabaatti. Inni as keessa jiru
gargaarsa deemuu qabaa jechuu jaallansa iddoo biraa asii bilisa baase. Yoo hangasitti warri sun xumure immoo asumatti xaafii haamaa hojjeta malee kana booddee waraana hin ta'u. Quba qabaa. Waraanuma ta'anaaf hojii qaba. Bilisa si baasennaa waraanaan buluun baratiin sana jijjiiruuf deemaa jira. Jijjiiramuu qaba kun. Bayi sammuu qabrummaatiin yaaduu jala. Hubattanii? Bulchiinsa Diddeessaa Gadii Qeellam Wallaggaaf Wallagga Lixaa isaan hirmaatanii mataa ta'ee ka bulchummoo uummata Oromooti. Hankeessanii jechuun immoo. Fudhadhaa kan uummata Oromooti. Warra kanarratti abbaa ta'ee godina lamaan kana ka bulchu uummata Oromooti. Isaan godina qooddatanii godinicha walitti dachaasee gaafatama ka qabu uummata Oromooti. Sini kanarraa ka hafe har'aa kaasaatii sirna dhablummaa saamicha bir'annaa nama yaaddessuu namni humna hin qabne akka nagaan bahee hin galle gochuu nurraa dhaabaa asumatti lakkisaa deemaa isa waan nagaa waan nageenya waan tokkummaa waan walii galuu kudhaan madhaa deemaa wal jaaladhaa waliin bahaa waliin galaa. Wanti tokkoyyuu namni qeerroo ergate hin jiru ammumarraa kaasaa quba qabaadhaa qeerroon nagaa biyyaa eegi malee kaabineen qaba birriin funaana roobootu fidinaan jedhe roobootu sakatta'inaan jedhe roobootu akkas nurraa dhaabaa isin immoo jechuudha. Dhaabaa nurraa. Eesii yaaddessa diinaati malee yaaddoo biyyaa miti yaaddoon ta'iina. Kanaaf waraana na erge jettee ummatan darariin yaaddessi waardiyaa dhaabbadhu. Waardiyaa biyya kee, waardiyaa saba kee, waardiyaa maatii kee, haadha kee, abbaa kee, obbolaa kee. Qeerroo yaaddoo miti. Yaaddoon ta'inaa biyyatti. Ammaa kaasaa bakka jiru hundumaatti wal ijaaraati akka ilmaan Tigraayii kaleessa zeeroo irraa kaatee har'a gaara keessaa waa raasaa jirtuu sanatti akkasitti wal hidhachiisa. Mooraaleen jii dhaquu qofaa miti. Lolli keenyi siichi. Haruma mooraaleen jii dhaquu asii waa buqqa'e gadi fiiga. Daqiiqaa 5 immoo beelan dandeessu wal dachaatee immoo dhuftee ba'aa namatti. Kanaafuu balbaluma jirturra jira lolichi gadi fiiguu miti waraana ta'uu miti. Qawween dhufeera qawween kee sirna haa qabaatu jechuudha. Hubattanii dhuka'eeraa jechuuf fixanneerra. Akka nagaan manatti deebitanii jaarsi biyyaa abbaan arrii abbaan gaariin inni siyaasa keessaa hin qabne inni qulqulluu dalagu waaqa siniifaa kadhatu waaqas beekna nuti. Warra haxanxarii sana keessaa xaxaa sana keessa hin jirre nuu nagaan akka gallu sinis nagaan akka galtanii akka injifannu haqi akka injifatu sinaa eebbisanii ani garuu sinin jaallaa sinin wareegamaa. Kambu muka jangan gabbu kan qilleensi irraanne kan hundeessaa cimaa kan qottaan isfaanne kan itti isaa yabbuu kan arguu hin jisine marroodhaa hubaddaa kana maa shakkini. Marroodhaa hubaddaa kana maa shakkine. Kan uummanni bal'aan dachara baate kan eenyummaa isaa galchumaan hubate
bilee murannoo wabbii luqqifate ilaali kaawwa bu'aa abbaa seenaa haaraa kilaashii qabatu. Nagaa jedhamu isaanii ni baate nagaa inni jedhu ishee bakka baate nagaa inni jedhu ishee bakka baate dura nagaa qabu akamaan naga'e qabsoo Oromootu qarma isa ga'e kanaaf nuti fatanii ifamuu ta'e kanaaf nuti fatanii ifamuu ta'e. Bilisummaa jedhee hedduutu qabe bilisummaa jedhee hedduu gosa nagalee inni kaan lachee inni kaan hin jaabe bilisummaa jedhee hedduu gosa nagalee dandeessa qaqqabee kan dagalee ta'e inni sarara inni irratti irra ta'e ani isa kamiin paartee inni isa kamiin isa walitti nu qabee seenaan nu galmeessa walitti nu qabee seenaan nu galmeessa. Ajaleen jalqabee qubee koo baraddee biyya lamee ture seenaarraa nu baddee cunqursaa halagaa hamma yaadhaa baddee tinichaa diinataa uleedhaa dawwadde tinichaa diinataa warra dawwadde. Dagaddee turee mirraa fardee seenaa dibdee wallaalummaa utubaa dukkanaa faajjii walabuu eebba wallaalummaa of keessaa buqqise faajjii walabummaa kiyya laafaa kaase gadaa Oromoo malee ijaaruuf deebise gadaa Oromoo malee ijaaruuf deebise. Halagaan dubbittuu Timootii ta'u ija koo banaddee anis lafa ta'u jaarsan jaartiin jennee ijoolleef daftara kunoo qubee keenya jabaannee ittiin barra kunoo qubee keenya jabaannee ittiin barra. Oromiffaa qabnaa afaan saba boonaa olotii kan seenaa ittiin galmeeffannaa itti haasee rufaa isaan maara jenna qubeen barreessilee seenaa kolkaawwan qubeen barreessilee seenaa kolkaawwan. Dhagaa ilma Oromoo mallattoo birmadaan seenaa keenya sannaa diinee haala gummaa shira dabalagaan nu wal barsiifanna tumamtuu hawaasaa diinota dambaami tumamtuu hawaasaa diinota dambaami. Jirtuu dheeroo! Jirraa! Jirtuu! Jirraa! Maal dheeran deemuu dandeenya nama gabaan baddeen argamuu danda'an? Jirtuu! Jirraa! Ufuu biyya qabdu biyya keenya dandee utuu afaan qabdu afaan keenya dandee biyyatti garantee keessatti wallaalamne biyyatti garantee keessatti wallaalamne. Aduu takka dhiite takka nu bariite bakka keenya jirru bakka hangarbummaa miite bakka hangarbummaa miite. Jini kuyamatu kutaa harkaan lama taatu jini kadee dhuftee barwaa fiira nungaatu barwaa fiira nungaatu. Yaa'i jalleeramaa baaki akaadee kaabaaki baadamee harka wal qabadee warra satti kaadee garbummaa buqqifne kaabinii isa lagaasina. Jirtuu? Injifannoo kan waamte bilisummaa Oromooti. Injifannoo kan adda bilisummaa Oromooti. Seera siinaa maataan sassii dabarsaa daansa seenaa guddaa kan morja waraabuu seenaa babbareedaa gootawan Oromoo warri humna haaraa kan Oromiyaa ijaaruu isin maa baraa. Oromiyaa ijaaruu isin maa baraa. Nagaadhaan manaan waaftee nagaan nu agarsiiftee gaggeeffamaa karaa warra nu gaggeessanii kanaa sagalee gaarii kana nu dhageessiste yaa Waaqayyo waggaa sadii baranaa yaaddoodhaanii yaadi keenya yaaddaa turre waggaa sadan kana nagaa nu kennite ayyariin iyyuu yoo biyya keenya rukutayyuutu nabi keenya goddaa'ame har'a immoo deemtee akka wal agarru karuma isaaniitiin walitti nu qabdee nu dhageessiste sagalee gaarii nu dhageessiste kanarratti yaa Waaqayyo si galateeffannaa jedha ammas galateeffadha. Egaan guyyaa har'aa Waaqayyo keenya nagaa nu kennee wal nu agarsiise walgahii kana bakkaatu sagalee gaarii kana akka barannoo nu taasise carraa kana kan nu kenne maqaa Waaqayyo keenya kan galateeffame haa ta'u nageenya nu kenne kana Waaqayyo nageenya kana nagaa nu taasisee fiixaan nu qabaasu obboloota keenya warra nagaadhaan eeganii nu gidduu jiranis nagaa isaaniif haa kennu akkuma har'a nagaadhaan geenye nagaadhaan immoo guyyaan nu qodetti akka wal arginee Waaqayyoon galateeffannu nu haa qaqqabsiisu Waaqayyo biyya keenya biyya nagaa nu taasisu waraana nu qabbaneessu lubbuu garmalee baduu nu haa oolchu Waaqayyo nagaan isaa biyya keenya wajjin haa ta'u kanaaf galatoomaan jedha. Waaqa saganama itti mannee qabkan kana nu bulchee yeroo kana nas nu ga'e
ganama kaafne sila oftilaanee ammoo olchee yeroo kanaan nuti galata guddaan isaa haa ta'u. Maaliif sila jennee irraa iddoo kun iddoo seenaati waggaa sadii irraa asitti waan jenne beennaa Waaqayyo immoo kana keessaa nu baasee amma immoo dhungee gammachuu guddaa jaallee keenya biraa wal agarree isa gaafa bineensaa wajjin jedhu ammoo uummata isaa wajjin wal argee daratti seenaa gaafasii nama deebise kana Waaqayyootti nu galata guddaan isaa haa ta'u. Waaqayyo maaliif nuyi dhugaadhaaf deemna? Dhugaadhaaf geetu namni dhugaaf deemu gufuun sirruu guutuu waa isin argatu dhugaadhaaf waan baadhe ta'eefi ammas immoo Waaqayyo daratti dhugee seenaa kana immoo seenaa gaariitti geenyee nama deebisu nu haa godhu. Deebisi keenya immoo akkuma kun jaallee keenya jedhanii minna keenyaa Finfinnee galeera, Buraayyuun galeera, Sabbataa galeera, eessa galeera yaaddoon nurra jiraatu sirni akka isaan jiran sirbuu duwwaa miti sirbuu miti keessumaa qeerroo keenyatti kan himnu gammachuu sirbuu miti yeroo addaa sirba baay'inaa sirba dhiibnee biyya keenya eeggannee hattuu sobduu keessaa baafnee biyyi keenya akka iddoo nu ga'u hundee isaa keenya Waaqayyo akka galateeffannu naa taasisu galatoomaa. Waaqa keenya uumaa keenya guyyaa irraa guyyaa eebbaa taasisee bakka kanatti ganama jalqabee amma ammaatti eegee yoonaan nu ga'een galanni isaa haa ta'u maqaan isaa bara baraan galateeffamu walgahii keenya kanaa walgahii eebbaa nu taasisee nagaan nu jalqabsiisee nu xumursiisuu isaatiif galanni isaa haa ta'u guyyaan kun guyyaa eebbaati guyyaa galataati guyyaa Waaqayyootti galateeffannee guyyaatti gammadnuudha guyyaan kun ijoolleen keenya dhiiga isaanii dhangalaasanii lafee isaanii cabsanii raawwatanii biyya kana naannoo kana yeroo kanaan nu ga'aniiru biyya keenya nu sirreessaniiru nagaa nuu kennaniiru nagaa keenya nuu kenname kana nagaa nuu dhufe kana nagaa arganne kana Waaqayyo nurraan fudhatanii itti nuuf dabalu malee Waaqayyo ijoollee keenya kana dhaaba adda bilisummaa Oromoo kana Waaqayyo bara baraanii xalaata isaanii miilla isaanii jilba isaanii gaditti Waaqayyo akka uffisuu dhiira isaanii akka uffisuu Waaqayyo maqaadhaan immoo nu hunda keenyaa nu wajjin jiraanne akka biyya keenya jiraachuu nu haa taasisu maqaa Waaqayyo bara galateeffamu. Isaanis galateeffanneerraa baay'eetti itti gammanneerraa walgeekaatti gammanneerraa baay'ee nutti tola ammas immoo Waaqayyo nagaadhaan isa dhufutti nu agarsiisu jedheetan gara adda tokko geeffachaa. Waan fala kan abbaa malaa keettoon barcuma Iyyaasuu butee goobanaan bakka awwaalchaa dhabee kallachi haqaanuuf kalaa. Bitamaan akkuma saree yoo dutee booddeen salphina kan sabni adabee maal abdattee irbuu gootaa gantee sabbaakee yaa warra cubbuu nutti maltee maal abdattee irbuu gootaa gantee sabbaakee yaa warra horii saba gantee dhaamsi gootaa dhufee bosonaa fi garaa sirni darbiin kufee akkamiin si nyaaraa muka damee muruun jirma gabbisuu fi dhiira lama daqsuun lubbuu nyaachisuu fi jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo deebite kaasirni mootii gonfoo jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo Oromiyaa godhan dachee dhiigaa hidhadhu garaa kaanee maaltu jalqabee dhiisaa hidhadhu qawwee of dhabanii lafti namaan fiigaa hidhadhu garaa yoona lugnatu galee ciisaa hidhadhu qawwee diinqa keetti si hidhuuf deemaa hidhadhu garaa gosti hafaa jala riphee ciisu hidhadhu qawwee dhiigaan tiksi dabaree seenaa hidhadhu garaa diinna abbaaf dhufe ilmoonniisu hidhadhu qawwee hidhadhu garaa. Ayyee dhaggeeffattoota raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa fagoo fi dhiyoo irraa waltajjii keenyaa dhaggeeffachaa turtanii haala yeroo irratti haasaa ajajaa olaanaa ABO Jaalmarroo Dirribaa Lammeessaa Oromoota Lixa Oromiyaaf haala yeroo irratti taasisan kan hangammaa ture. Saganticha argamnee isinii dhiyeessuun ogeessota raadiyoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin ani daandii Elemoon ture. Waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Oraa bulaa deebanaa.